Waa ila jireenyaa gaddaaf gammachuu koo qomoo gaafa xiiqii antiiwwan michuu koo gaaddisa ragalfii qaccee koo sifachi sabboodhaa fi goonaa tuulamaa fi macci dhiigummaa horiitiin danda'amu bituun haseebuuf raayyaa umbanaa fi hituun yoo nagaa qabaattan anis nagaan qaba yoo sin nagaa dhabdan anis nagaan dhaba warri kamiseef baate oromoonni wal'oo warri ciroof dirree jamaan arfan qalloo orteen ja'am bachoo warri ijiilleef galaan karaan fagaatullee simbiraa garaan warri awaash gamaa faantaalleef karrayyuu onnee kiyya irraan isin jaallaw gayyuu fageenyin daangessu oromoon tokkumaa marartee dhiiga koo ashamaa nagumaa daagujjaa mataan diimaa warri keenyan qotanii warra qotetu beeka gadheen garaa fincaanii warri keenyan alchanii warra alchetu beeka jennee mammaakna malee dirree xiiqiitti argamne gaarii illee yaasifnu bakka eegamu hanqanne jedha waloon tokko naaf hin dhufne maqaansaa dhugaa jedha namni sun qulqulluudha garaansaa. Inni kottoonfatee cabaafdoo keenya eegu walumatti malee adda addatti nun beeku. Yoo jibbaa qaccee koo kan ormaayyuu ga'a afaan tokko dubbadhaa waamaa wal dhagaa. Wal bira dhaabadhaa qabaa wal ciisisaa galma milkii arguuf wal ta'uu feesisaa. Garaan jabaatinaa rakkoo waliif rifadhaa iccitii walii eegaa waamaa walitti madhaa. Waliif yaadaa malee walitti yaadinaa. Wal mararfadhaa malee qullaa waliin dhaabinaa. Bu'aa wal ta'uun qabu feenaan sirnaan hubachuu ni dandeenya hojii ammaa kana fakkeenya fudhachuu. Warri waliin hubanne utuu qabuu dhaba. Warri wal hubatu waan hundumaa qaba. Biqilaan kee tokko yoo gogee acha'e yookaan rirmi nyaatee yoo baddee manca'e barbadaa aariittuu garaacha si gugguba madaan fayyine ta'ee bareedduu si dhukkuba. Kanaafuu yaamichuu koo oromummaa koof kee kana jaalalaan ijaaree kan kunuunsu siif ana. Maaliif ilaa filameen gidduu bolaa fagaate maaliif gatiin hindaaqoo gatii olaan qixxaate maaliif utuu bari'uun argin biiftuun lixuu si'aaye maaliif ollaa buna wajjin dhugan argachuun mi'aaye jedhee reguudha malee wanti qalbiin raasu silaa areeda miti yoo nagaanfammoon baasu. Kan jaalala keessan hin eegne bakkatti kan gaarummaa keessan fassaru jibbatti hiitoon gosa gosaan haayaa ujilbatti. Isheen lafaa kaatee isinitti maltu mana hidhaa dhiphinaa ji'a tokko fagaltu ni xiqqaate yoo jettan ilaaltanii dabaltu.